Saba jaallatamaa, saba goota, hammachuu, gurshuu, guddisuu, ofitti qabuu, garaa ballachuu, kan ofii kennuu kan የምናገረው ግን ፍቅርና አንድነት እንደሆነ እንድታስቡ አደራ እላለሁ። Saba jaallatamaa, saba goota, hammachuu, gurshuu, guddisuu, ofitti qabuu, garaa ballachuu, kan ofii kennuu kan beeku. Sabni kun bara dheeraatiif qabsoo hadhaa ilmaan ofii itti gabbaraa ture gochuunsaa har'as boris seenaa keessatti kan dagatamu hin ta'u. Sabni kun kan qabsaa'aa ture qabsaa'uuf osoo hin ta'in moo'ee agarsiisuuf ture. Moo'uun gahaa miti. Gareen garaa garaa ijaaramanii moo'anii sassaammatanii bu'anii jiru. Oromoon moo'uu duwwaa osoo hin ta'in biyya ijaaruu, Oromummaa dagaagsuuf babbareechuu, agarsiisuuf barsiisuu, Oromummaa jechuun guddifachaa ta'uusaa, Oromummaa ta'uun moggaasa maqaa garaa garaatti baasanii ofitti hammachuu ta'uusaa baratti agarsiisu ta'uusaa dagachuu hin qabnu. Garaa bal'annee isa kaleessaa daggannee hammachuu dandeenyaan Oromoon Keeniyaa, Oromoon Ruwaandaa, Oromoon Taanzaaniyaa qabsoo dachii keenyarraa kaatu eeggachaa waan jiruuf hojiin keenya bal'aadha. Humna horachaa, humna gabbisaa gara fuulduraatti ce'uu qabna. Tokkummaan keenya akka amma Jawaar jedheetti kaampiin Minisootaa, kaampiin Adaamaa walitti ida'amee tokko ta'eera. Nuti yoo nutti mijatu kaampii Minisootaa dhufnee mari'annee, wal gorsinee, waliin nyaannee, waliin taphannee kan deemnu. Namoonni asii immoo gaafa fedhan gara naannoo keenyaa dhufanii dubbatanii, mari'atanii, sirbanii, gammadanii, gammachiisanii, nuttis goranii, nagaa nutti dhaamanii deebi'u malee kana booddee kaampiin lama nuuf hin tolu, hin barbaannu. Tokkummaan keenya cimuu qaba.